maqa gofta yesus kristosin nagasin gafanna or doktani bagana ganoftani yesus kristos goftara yero kana saati kana sanulate waqayyo ebifamu ebifama waqayyo guddada waan tata eke satti waan mata ajiru kana ke satti waqayyo ni sagudda ya dacha waqayyo mo akka kana tin ragadden gaddatti dalen garbu goftan kenya yesus kristos bartoni tusani gaddarata ani jirani itu san waisa gadda jirani ol galeti nagani sini katole balbala cufama ti alam masaba kenya ragay wan saba kenya ratta ta ajiru kana bo akayyo ala san kesa jirani kesatti naga akka kenu fifi dubbi waqayyo nuuf kenu qabanne dianerra waqayyo guddada farfanna kana daqiqa tokko yoke lama dagefanneti gara sagale guyyarra nuuf kennametti ceena waqayyo isina ebbisu gala dubbi waqayyo daga wambaye na setanni wambaye na mara gesa jira romma kesatti deddebe akkana migadde dubbisu deddebe akkana migadde dagefatu gochu dafi setanni yeron tibalbala banateda kanafi baisne kalbi kenya gara waqayyo gochu qamna halate akuma taye tijru waqayyo hala kanakkani sabakenya irram facci sena gode akkana bisu waqayyo gatiba facchu dana kar waqayyo gatiba sada kanafi gati a asin basina gati ana tuba sada jara bi waqayyo da gatiba sun ka waqayyo tijeda kanafi waqayyo abdi kenya sakoranne amanti kenya saraka wonne se gachu qam akuma gaddu akwa dinni kenya kabo nyu barbade bo a olu nto min man taraganne kani garful drati ademu waqayyo drati ihatun umna argachun nurai gama kanafi waqayyo tumo umna nu kenna sena namate emmo sena te apo waqayyo injijira dubbini mon galagala akka karatti garam bos boichani na garam gadde gaddani na waqayyo injijira fita waqayyo sena ebisu waqayyo araraan gara kenya kaduf afferu qamna waqayyo araraan gara saba kenya gara lafa kenya gara namota kenya ti waqayyo uguma nqalli zu uga Nagang gofta kenya Yesus Kristos sendu makesani wajina tau. Amen. Wala senten waqayyo sina ebisu guyarra sagale waqayyo kan jinilallu. Macafa Ermias rajicha boqonna soddomi tokko lakkoofsa rashaniyam anga kuro torbatti kadanne gara sagale chaadan. Ya waqayyo galanni furfinu guddaan sifatau waayro kana biddo kana barabaran galatu. Sagale kenna turbaddu
makai susin wara dubba tufis wara daga ufis kambar baca su afurike era kenyati ayana kenu ramadi nuwa jinin tayi sembrona setana makai susin kurkullo sarrai fad ulfinni kedu wana mullatu wari sagale kan dagge fatan dadda bina sanit jabina argatani gadda sanit jabina argatani lama kaisus wallalumma sanit bekum sa argatani ya waqayyo abdi la fadabanti abdi taifati wanara jirenya sani ke satto jet amen lampen sani kanare etu senan sagale worra kan dagge fatan senan sani kan jijjira meto amen sammun sani lampen sani kan jijjira meto amen Wan hara jirenya sani ke satu gol. Karena wan gol tu barabara anggalatum. Ulfin ni ke ni barara juta. Ulfin ni ke ni barara gamota. Ulfin ni ke ni barara duri. Sabakan ke satu takkan rawat tu sekarang. Karena wan gol tu barabara anggalatum. Wan nu gargar tu garan nisibatau. Wan ulfin ke mulus tu garan nisibatau. Maka satu nujallat te. Kristus Yesus te. Amin. Maka ibu garan natau. Segala Guyara oleh jenderal lu, macam apa Ermias raja cabok onna sodomi toko lakup sakut asyani angga kuro terbat sejirura. The Book of the Prophet Jeremiah chapter 31 verse 15 through 17. Waqayyot tufufe, segala ramat agame, segala boi cab wawanna gudatur. Rael ijolle sheti fimbosse ijolle shewan injiran nef jajjabachuraf indid atigaru dadabbinke gatisi fargate ijolle nke biyedinatti debeni wan tufanif boychake isi emmanke sin nangalasin atsiachi abdi qabda ijolle nke garbiyasanitti Indebiu kan ana waqayyotu dubbataje torbanga na kesa wantate akuma betani gadda gudda da wellisa artist acalu dun sabaye undu matenya gadde sisera baye gadda gudda da saboromo keset sabotopya keset namu undu mabuketti Baye wanta negam nera wanta taje negam nitre baye samni kenya caba gudda ke sajira namonni kenya caba gudda ke sajira ataw yumale waqayyo sabonduma sabakana waqayyo abdiqab yironduma samni waqayyo abdin kutat yuam fere bade abdin je kenya abdin kenya wan la farajira tumit Abdiin kenya barabara isa jiraatu hundumti kenya abdii qabna waan qabattan waan ilaaltan yoo dhabdaniyyu abdiin keessa hin jira yeroo hundumaa abdii qabna waan mul'atu waan ija kenyaan arginu waan nu bukkee jiru yoo dhabneyyu yeroo hundumaa inni mul'anne waaqayyo nu bukkee jira waaqayyo yeroo hundumaa Sabasa fabdin. Yo akak lagati barre kun sinet jabat ayu waqayyo abdikesan. Waqayyo jira. Waqayyo tesorra jira. Embaqo min akazere min. Waqayyo tesosa qulqullumara jira wanta tefi laftin dumtiru caljer jira. Waqayyo tesosa ra jira. Wan gora majir undu masa waqayyo damba se beka duana matti garu waqayyo ngammadu warra gadditan undu makenya waqayyo jajjabes gaddakasi garakenya nufin lammat amen gaddakasi garakesan nufin gaddakasi manakesan nufin waqayyo manakesan rafages Waqayyo warri gadda kana kessa jirtan dum tisgesan waqayyo sana jajjabesu amen waqayyo matiya calo jajjabesu amen abbotisa protansa saba oromo saba unduma namota isa jallatan namota sakabajan unduma waqayyo jajjabena kel amen
waaqa isin ajajjabeessu waaqayyo abdii keessa na ta'u waaqa isin ajajjabeessu namni isin jajjabeessu hin danda'u kan isin jajjabeessu waaqayyo duwwaadha kan nu jajjabeessu waaqayyo duwwaadha jajjabinni waaqayyo duwwaarraa yoo ta'e malee namni biileenii torba dhufee isin jajjabeessu hin danda'u waaqayyo iddoo dhibametti isiniif haguutu iddoo hirratetti waaqayyo isiniif haguutu waan irra ta'e keessan waaqayyo haguutu guutummaa isaatiin dandeettii isaatiin sagalee isaatiin hafuura isaatiin waan isin irratti hirrate waaqayyo isiniif haguutu Yesus Kiristoos gooftaadha sagalee guyyaa irratti akkasuma sababii isaan namoonni du'an jiru baay'een waaqayyo isin ajajjabeessu waaqayyo mana keessan ajajjabeessu waaqayyo nama hundumtu isaa fuula waaqayyo duratti tokkichuma waaqayyo jajjabina isiniif haa kennu warri haala kanaanis waan manni keessan isin jalaa gubates rakkinni guddaan kan isin irra geesse waaqayyo isin haa gargaaru waaqayyo isin bukkee haa dhaabatu waaqayyo irruu keessan haa guutu waaqayyo jabina isiniif haa ta'u waaqayyo isin haa gargaaru inni hundumaa danda'u inni guutuu danda'u inni irruu guutuu danda'u waaqayyo irruu keessan haa guutu waaqayyo galanna ta'u sabagalee kana keessatti Ermiyaas raajii raajaa ture waa'ee Raahel sagaleen raamaatti dhagaameera sagaleen raamaatti dhagaame kun sagalee gammachuu miti sagalee maseenqoo miti sagalee kabaroo miti sagalee ullee waan gaarii miti sagalee maaliif dhagaame jedha sagaleen raamaatti dhagaameera sagalee boo'icha guddaa wawwaachu guddaan raamaa keessatti dhagaameera Raahelitu ijoollee ishee bo'a yeroo baay'ee waa'ee haadhaa fi ijoollee haadhi abbaa caalaa ijoolleetti dhiyoo jirti kan bo'o abbaanis hin bo'a garuu haadhi garuu ijoollee isheef abbaa caalaa boossi baay'ee walitti dhiyoo jechuudha rileeshiniin yookiin walitti dhufeenyi haadhaa fi ijoollee gidduu jiru baay'ee mararta guddaadha jaalalli isaan gidduu jiru jaalala guddaadha uumamumaanii jaalala akkasii jira jechuudha baay'ee boossi Raahel ijoolleen isheef hin boosseedha kan isinni bu'u Raahel boo'icha ishee irraa jajjabaachuu hin dandeenye maaliif jajjabaachuu hin dandeenye ijoolleen ishee waan tokko hin jiran tokko qabattee illee kan ittiin gammaddu hin turre hundumti ijoollee isheeti jalaa dhumani sababii kanaaf hin gaddite hin wawwaatte wawwaanna guddaan magaalaa sanatti ta'e boo'ichi guddaan magaalaa sana keessatti gale haa ta'uyyuu malee waaqayyo yeroo hundumaa waan hundumaa waaqayyo gaaffii hundumaa waaqayyo maal qaba deebii qaba wawwaachuu hundumaaf waaqayyo deebii qaba hirruu hundumaaf waaqayyo deebii qaba gadda hundumaaf waaqayyo deebii qaba waaqayyo bukkee deebiin jira waaqayyo akkasitti hin jedhe ati garuu dadhabbiin koo gatii siif argataa ijoolleen kee biyya diinaatti deebi'anii waan dhufaniif jedha boo'icha kee dhiisee waaqayyo waan si boossus baay'ee jiree boo'icha kee dhiisee waaqayyo etuu waan argamu waan abdii nama waan argamu tuu sheerra geeru waaqayyo maal jedhee boo'icha kee dhiisee immimmaan keessa hin dhangalaasin jedhe
Wanam mana mana garas suram. Wanam bos suram. Garu waqo manjere. Boy cakir isir. Arras gadai cuman kesakan jertan. Boy cakir san nisa. Emman kesan isin nanggalasina. Karena bodde emman kesan arabatum. Karena bodde wawanan kesan abayatum. Waqaya wawan nabiya kenyara akasum. Karena bodde biyi kenya wawatin. Karena bodde emman sabak kenya nanggalain. Waqayyo emman sabak kenya kan nanggalasu karena bodde arabu. Waqayyo mototaf hubanna ken. Hubanna sani faken waqayyo. Ogumma sani faken. Boy chakiris. Emman kesin nanggalasin. Asiachi abdi kabdare waqayyo. Asiachi abdi kabdare. Malibim boyin jere waqayyo. Malibim emman ken nanggalasin jere. Ati abdi kabdair arras saboro mo ati abdi kabda arras wari dukkana ke sajirtan abdi kabdu sabato pya ke saboro jirtan abdi injira mas abdi injira waqay abdi keti wan kabattu wan niftu yo kabatteyu waqay yo abdi keti amen abdin ke sanindune Abdin sabo waqayyon dune arra sab dinjira amen boris sab dinjira amen yose mijates yotum fatamtes yorebamtes waqayyo sif abdi keti amen arra sabo waqayyo jira waqayyo se nage jiru danda amen hal Ethiopia kan manetinum fuf amen igena ma kan nangara si waqayyo niso abel Ael, obbolese sa sajjese wanna ganjiraati sin itin fakkaatin waqoot dekkame e sajira obbolese keeren e sajira er worna majjeb tanar manomootumma ke sarabattani o khotaranis arka arka nargamne worna majjeb tan Waqayyo obbolessi keessa jiraayira. Nama jeeftee buddeen nyaacha seet buddeen nyaachuu dandeessu. Nama jeeftee mootummaan keenya hiratu. Nama jeeftee siyaasi keenya dagaagu. Nama jeeftee baranne reeffattu. Waaqayyo bara kee sitti gabaabsa. Nama jeeftee buddeen hin tolfattu. Waaqayyo eelee kee cabsa. Nama jeeftee jiraattu waaqayyo nama du'eef hellola waaqayyo namni dhiigi namaa asii ol waaqayyootti iyya dhiigi bu'ee kuni dhiigi namootaa yeroo irratti bu'u kuni waaqayyootti iyya faayila dhiigi namaa iyyuu deebisuu hin dandeessu yoo mootii taateyyuu waaqayyo Yo, Taita kabatte yu waqayyo Taita alas gora. Nagaan argattu. Namni nama ajjeese, namni nama ajjeesise, namni waan nama hojjete, nagaan beeta mangistii keessan jiraatu. Nagaan hin jiru. Namni nama dhiphise, namni rakkinatti nama gashee, namni buddeena rakkina namaa kenne. Buddeena rakkina bishaan rakkina namaa kenne namni manatti galee boqochuu hin danda'u kan hunduma keenya bitu waaqayyoodha waaqayyo nama akkasiin dhiisu waaqayyo lola waaqayyo lola waaqayyo lola waan hunduma waaqayyoon arga waaqayyo dhugaatti farada dhugaan waaqayyoodha Waaqayyo dhugaa keessan hin baasa. Haleluya. Abdiin kutatin yaa saba waaqayyo. Yoo arrasitti dukkanaa iyyuu
waaqayyo ifa keeti waaqayyo ifa bara bara keeti yo haali sitti dukkanaayyu yo waangot wallaalteyyu waaqayyo ifa keeti waaqayyo abdii keeti yo bocha marsamteyyu waaqayyo fala keeti amen saba oromoof fallisaa waaqayyo amen saba itoophiyaa keessa jiraatan hunda isaaniif falleenyu no waaqayyodha amen waan falli dhabe asirritti hin fakkaatin waaqayyootu fala keeti waaqayyo fala sii fida waaqayyo deebii keetiif gaaffii keetiif deebii sii ta'a hirruu kee guuta waaqayyo gadda kee jajjabeessa gadda cimaasa sitti dhufe kana waaqayyo gadda kana sirraa kaasa ciniinsuu guddaasa kana dhufe waaqayyo boqonnaatti si jijjiira seenaa kee jijjiira waaqayyo abdiin kutatin teellaatti nafin waaqayyo da'oo keeti gadda keessaas si baasa waaqayyo boochaaf hirkaan qadu keessaas hin baata woowwaachuu keessaas hin baata rakkina keessaas hin baata imimmaan kennan galaasin waaqayyo si haa millatu waaqayyo si haa gargaaru waaqayyo si haa jajjabeessu waaqayyo galanna ta'u haala garaa garaa keessa kan jirtan nama waaqayyo taatanii itu waaqayyoon sodaattanii rakkina keessa kan jirtan waaqayyo sin gargaara dukkana keessatti naftan dukkana keessan waaqayyoon ibsa gaddadoo keessatti naftan dachaa keessatti naftan waaqayyo gaara gubbaarratti sin baasa waan hundumtisaa akka irraa isinitti hin fakkaatin waaqayyo guyyaa adda biraa qaba boriif yoo arrasitti dukkana iyyuu waaqayyo bori dukkana kee kana ibsuu danda'a yoo jireenyi akka dhagaatti sitti jabaate iyyuu waaqayyo akka dhadhaatti si laaffisuu danda'a yoo sitti bitaachee iyyuu waaqayyo karaa kee si sirreessuu danda'a waaqayyo da'oo keeti waaqayyo gaachana keeti waaqayyo seenaa kee hin jijjiira waaqayyoon abdan waaqayyo wanta waan jiraanne keessaati lafa gogaa keessa ituu bokkaan hin jiraatin ituu duumessi hin jiraatin waaqayyo lafa gogaa akka inni bushaayaasu godha waaqayyo waaqa kaleessaa duwwaa miti waaqayyo arras hin hojjeta waaqayyo arras jireenya kee keessatti hin hojjeta waaqayyo seenaa kee jijjiiruu danda'a arras abdiin jira boris abdiin jira yaa nama waaqayyo abdiin kee abdii bara baraati waan mul'atu ilaaltee abdiin kutatin waan ta'u ilaaltee abdiin kutatin waan sirratti ta'u ilaaltee abdiin kutatin ammayyuu abdiin kee abdii bara baraati haalleluuya arra yoo abdii qabda borii yoo abdii qabda yoo an fedhe dhabdeeyyuu abdiin kee waaqayyoodha haalleluuya kanaaf abdiin kutatin gadda keessaa ba'i Paawuloos waan jedhe yeroo hundumaa gammadaa jedhe waan nama gammachiisu jiraate miti yeroo hundumaa Kiristoos Yesuusitti gammadaa jedha gooftaatti gammadaa jedha gammaduu qabna waan nu gammachiisu jiratu hin ta'in gooftaatti yeroo hundumaa gammaduu qabna yeroo sana waaqayyo hojii hojjeta yeroo sana waaqayyo seenaa kee jijjiira yeroo sana waaqayyo awwaalcha kee bana yeroo sana waaqayyo dukkana keessaa si baasa gara ifaattis fida waaqayyo dachaa keessaa fuudhee gara gaaraatti ol si baasa kan kana godhu immoo mootii waaqaaf lafaa isa hundumaa danda'udha obboleettiin keenyatti fuufte waaqayyoof galanni guddaa ta'u ameen dubbiin waaqayyoodha abdiin jireedha ameen namoota waaqayyo abdiin jira haleeluuyaa waaqayyotu jedhe namatu jedhe miti abdiin jira jedhe raayil guddaa goosse ijoolleetu dhume waa'ee gooftaa yesuus yeroo gooftaa yesuus dhalate herodis nama jedhamu mootiin yeroo sana keessa ture mootiin roomaadha warra yuudotaa fi warra roomaa walitti qabeenni bitu yuudaa mootii yuudotaatu dhalate jennaani mootiin ana malee hin jiru jedhee anan argadha laata jedhee ijoollee baay'ee fixe isa kanarraa jechuudha ermiyaas
booyin jedheen. Ija kee maalitti eegi jedheen. Booyichatti sagalee kee eegi jedheen. Maaliif jennaan dhuma kee abdiitu jira jedhe. Kanaaf dubbii Waaqayyoo abdiin jira jedheeraa. Kun dubbii namaa miti dubbii Waaqayyooti. Haalli amma ta'ee biyya keenya keessaa saba keenya gidduutti ta'aa jiru kuni amma yutaanaan abdiin jira. Waaqni hindunee saba keenyaaf jira. Waaqni saba keenyaaf jiru kun hindu. Baay'een namootaa dhugaa fedhanii ajjeefamanii dhugaa dubbatanii ajjeefamanii warri kaan immoo dhugaa dubbatanii hidhamanii dhugaan dubbatinaa dhugaa dhagahuu hin barbaannu dhugaa dhuguu hin barbaannu gareen jedhu kumii biyya lafaa kanarra jiraata. Biyyi lafaa hunduma isaa dhugaan jaallatu isa dhugaa dubbachuudhaa fi biyyi lafaadhaa baay'eensaa dhugaan jaallatu dhugaa bukkees immoo iyyuu hin dhaabbatu dhugaaf iyyuutti boozoo hin ta'u. Dhugaa barbaadee iyyuu balleessuu barbaada. Maaliif humni biyya lafaa kanarratti gadhiifamee jiru humna abbaa sobaati. Diyaabiloosii abbaa sobaati. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos waa'ee diyaabiloosii yeroo lafa kaa'ee abbaa sobaati jedheen. Jalqabattu hidhee abbaa sobaa ture hidheen. Inni maal gochuudhaan yeroo hundumaa ajjeesuu qalu kanuma duwwaa beeka. Abbaa sobaa sababa ta'eeti. Sobaan dhugaa bahee ajjeesuu. Sobaan dhugaa irratti bahee ajjeesuu. Kuni hojii diyaabiloosiiti jechuudha. Nin beekaa jedheen abbaa keessan nin beekadhe gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos nu dhagaan dhaufe dhe duukaa deemaa turan warra fariisota. Abbaa keessan abbaan keenya biraan jedhee lafa dhiitu turan lakki abbaa keessan nin beekaa jedheen. Abbaan keessan hoo daabiloos jedheen. Innis immoo jalqabatti kan ajjeesu ture jedhe. Hattuudhas jedheen. Kanaafi kan akkasittiin akka hattuutti obboleessa keenya Hacaalu akka hattuutti kan akkasittiin ajjeefame akka tasaatti dhabame mucaan kuni Waaqayyo garuu ijaa baafata. Ijaan Waaqayyo baasu wayya ijaa namii baasu irraa ijaa baafachuuf jettanii garee gareedhaan addaa garaa kaatanii of jeeqinaa. Waaqayyoon eeguutu nu barbaachisaa. Abdiin jira jedhe Waaqayyo. Waaqni Oromoof dhaabbatu Waaqni Oromoof dubbatu hindu'u itti fufee jiraata. Warra du'anii warra du'ii irra ga'ee maatiin keessanii Waaqayyo isinaa jajjabeessu jajjabinni Waaqayyo bukkeetti isinii baruuf. Booyinaa immoo jedhee Waaqayyo ija keessan mimmaanitti sagalee keessan booyichatti eegaa jedhee maaliif jennaani dhumaaf abdiin jira jedhee waan kana booda abdiin jira. Wanti kun raawwatame wanti kun ta'e akkasumatti nafu. Lafatu bari'a hin bari'a dukkanni saba keenyaa hin ifa. Dukkanni lafa keenyaa hin ifa. Akka dukkanaa itti hin nafu hin nufa bariin. Yeroo bari'u fedhummoo yeroo baay'ee deebi'ee dukkanaa. Naannoo sa'aatii 11 keessa gaafa ga'u baay'ee dukkana maaliif beektusin bari'uu fedheeti. Saba keenyatti amma baay'ee dukkanaa'ee jira. Amma baay'ee ifatu dhufaa jira. Ifa dugda duuba jira. Hin shakkinaa ifni jira. Waaqni Oromoof dubbatu ammayyuu teessoo isaarra jira. Ammayyuu mana qulqullummaa isaa keessa jira. Yoo akkas jedhee diinni yaade amma reefutti bade. Amma reefu du'eedha. Hin goowwame. Amma reefu ta'e. Waaqayyo waan hojjetu qaba. Baay'ee dukkanaa'e wanta ta'eef Waaqayyo ifaan duubaa dhufee jira. Ifi duuba jira jechuudha. Kanaafi hin yaaddayinaa, hin booyinaa, hin gaddinaa akka sabni keenya gadduuf. Akka sabni keenya yeroo hundumaa isa du'ee argee, isa du'ee baatee ba'uuf jedheeti du'aa du'aatti kenna. Waggaa waggaan du'aatti kenna. Ji'a ji'aan du'aatti kenna. Torban torbaniin guyyaa guyyaan du'aatti kenna. Obboleessi keenya Hacaaluuni sababa beekamaa ta'eef malee yeroo hundumaa namoonni sabi Oromoo du'aama jira. Guyyaa guyyaatti du'uma. Karaa mucaa kanaan immoo wanta baay'eetu ta'e jechuudha. Mucaan kun mucaa namni jaallatu, mucaa biyyaaf ta'u, mucaa dubbiin afaan isaa keessaa bahu ogummaa qabu, ogummaan kan dubbatu baay'ee wanta nama gaddisiisudha. Waaqayyo garuu Hacaalu kumaatama qaba Waaqayyo. Hacaaluun tokko duwwaadha jedhanii ajjeessanii Hacaalu kumaatamatu jira. Garaan isaan achitu. Hacaalu kumaatamatu jira ammayyuu irra deebi'een jedha. Gaaf tokko akka jedhe Iliyaas ana duwwaadhaa jedheen nam torbaa jedhee kan warra baaliif hin saganne jedhee nam torbaan bifadheen qabadhe Waaqayyo nam kum torba. Waaqayyo har'a Hacaalu kuma meeqa qaba saba Oromoodhaa fi Hacaalu kuma meeqa qaba Waaqayyo. Gaddina booyina akka boossaniif jedhamee godhame dhugaa dubbatee du'e
Ugara viti arsate, ugar bate arsate, nikanate arsata, nikansobe arsata, kanavi, jabata, memanke sani, amma yuak ayo, hakuda sagalekana kabategara kesan, veragara kenya, vera, wak ayo se nakara injijirechu, wana maragenya varginekana, akakana titi fofu echu, dukandikuni, hindema echu, efinimo, hindifachu, dukana kanavi, ifatu. Yeroo dhufu dukkaanni kun iddoo gadhiisee fi iddoo qabata jechuudha. Kanaaf akka itti dukkana itti saba keenyatti nafu jechuudha. Akka dhiibametti, akka jibbametti, akka jeefametti ittiin fufu jechuudha. Guyyaatu dhufaaf saba keenyaaf, bariitu dhufaaf saba keenyaaf. Kanaafi ammas taanaan, arras taanaan ijaa ofii baafachuuf jettanii harka keessan hin kaasina. Waaqayyooti ijaa baasa. Ija baasuun kan kooti jedhe Waaqayyo waanta ta'eefi. Kanaafi eeggadhaa. Maaliif bariitu jira. Barii arguudhaafi harka keessan, barii arguudhaafi ija keessan. Bari arguudhaafi adeemsa keessan dabalaa malee kana booda gadda irratti seexanni gadda dabaluuf jedheeti kan inni hojjete. Kuni akeeka seexanaati jechuudha. Karoora inni baafateedha jechuudha. Kaayyoo inni kaa'eedha jechuudha. Saba keenya boosisuuf jedhe. Siidhume jechuudhaaf jedhe saba keenyaaf hin dhufu ammayyuu. Ammayyuu abadan saba keenyaaf hin dhufu itti fufa gammachuutu jira ammayyuu. Sadhugaa dubbatu ajjeesuudhaan, sadhugaa dubbatu mana hidhaatti darbachuudhaan wanti dhugaa dhabamsiisu hin jiru. Dhugaa Waaqayyoodha. Ameen. Kanaafi jabaadhaa Waaqayyoon kadhadhaa isuma dhugaa dubbachuudhaafi nama hin jibbinaa, nama hin lolinaa gara Waaqayyoo ija keessaniin ilaalaa, sammuu keessan qulqulleeffadhaa, qalbii keenya diddiirrannaa Waaqayyoo araara guddaan gara keenya akka inni dhufuuf jechaadha. Waaqayyoo akka innitti araaramuuf abboota keenyatti. Haadhota keenyatti Waaqayyo akka araaramuutiif. Kanaafi tarii maaltu beeka sabi kun qoricha ta'a kana booda. Tarii maaltu beeka saba kanaan Waaqayyo qabate waan hojjetu qaba. Saba kana wajjin Waaqayyo waan godhu qaba. Saba kana ifa godhee Waaqayyo biyyattiidhaafi eebba gochuudhaafi karoorfatee jira. Isa kanammoo seexanni hin jaallatu. Kanaafi yoo namni si jibbee jaalladha. Isuma dhugumaati. Jaalalaan deebisaafi. Warra isin jibban jaalalaan deebisaafi. Isaanumatu xiqqaanaa isaanuma qaaneffachuuf jira waan amma gochaa jiran jechuudha. Namni waan amma facaase waan mahamaa hammataa. Kanaaf amma hin facaasinaa isin akka nama orma kan biraadhaa amma hin facaasinaa. Yoo hamaa isin itti facaasan immoo gaarii facaasa. Yoo isin jibban immoo jaalladha. Yoo isin ari'atan immoo isin immoo eebbisa. Dubbii Waaqayyooti kun. Keessumatti namooti Waaqayyoo eeggadha. Nuyi warri dubbii Waaqayyoo dhageenye kan isin jibba jaalladha jedha dubbii Waaqayyoodha. Kan isin ari'ataniif iyyuu kadhadhaa jedha dubbii Waaqayyoodha. Gatiin kan baasu Waaqayyoodha jedha dubbii Waaqayyoodha. Kanaafi isa duriirraa jabaachuutu nurra jira. Maaliif beektu isin isa dhumaa mogolee saba Oromoodha cabsuudhaafi humna saba Oromoo buusuuf wanta hojjetamedha kun. Kanaafi diraamaa Diyaabiloos diraamaa diinaadha. Iddootti hin kennina. Ammas kaa'a. Ammas dhaabbadha. Ifatu isin dura jira. Yesuus Kiristoos Gooftaadha. Kanaafi sabni ifitti dhiyaate abdii qaba hin boo'in jedheera dubbii Waaqayyoo. Haqa hin boo'in mimmaanti ija kee eegale. Raayil hin boo'in jedheen. Ijoollee hedduutu dhume. Mucaa amma fakkeenyaaf Hacaaluun du'aa Hacaaluudhaan nama baay'eetu dhume gartanii. Du'aa Hacaaluudhaan saba baay'eetu dhume nama baay'eetu dhume. Kanaafi kanaan booda har'aan booda jechuudha. Waaqayyo akka kanattiin akka ittiin fuufne. Waaqayyo akka kanatti akka inni dhaabu. Asumaan akka inni. Umeera jedhee araara isaa nuutiif kennuufi asumaan raawwateera jedhee Waaqayyo akka inni haala amma jiru kana seenaa gaddeeruuf kadhata keenya isiniif kadhata keessan haa ta'u kadhata keenya nuu ta'uu qaba. Kadhachuu qabna isa dhugaati kanaan dura isa durii caalaa Waaqayyo wajjiniin haasa'uu qabna Waaqayyootti deebi'uu qabna jechuudha. Araara Waaqayyoon gaafachuu qabna jechuudha. Kana booda amileen saba Oromoodhaa hin cabu jechuudha. Abadan sabni Oromoodhaa kanaan booda amileen isaa hin cabu. Maaliifi Waaqayyo ifa baasaaf saba kanaaf. Sabni kun akka gaddetti, sabni kun akka bo'etti, akka du'etti ittiin fufu bakka. Hingaa guyyaa Waaqayyo jedhutti dhufa. Bakka dhumeera Waaqayyo guyyaa jedhutti dhufa jechuudha. Kanaafi akka Waaqayyo dhumeera dhaabbateera jedhu immoo kan gochuu danda'u immoo anaatiif isiniidha jechuudha. Waaqayyoon kadhachuu qabnaa jechuudha. Burqaa hamaa, burqaa du'aa, burqaa ari'atamaa, burqaa jibbaa Waaqayyo akkas biyya keenyarraa, saba keenyarraa. Geggeessuutiifi Waaqayyoon kadhachuu qabna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Waaqayyo dubbii kana nuuf haa eebbisu. Hin boo'ina arga jedhee boo'uu dhiisuudhaan hin gaddina arga nuun jedhee Waaqayyo
gaddu isuda kanafi kanam boda orra boy cha ke sambar baran rot kolfa orra gadde ke sambar baran rot gemada amen yo sini babbay sani sini babal sani aso bar bar tay jeina saina sin gaddi sisu jeina madat sin bu wanta tay jecha kanafi madake sange sa de debeni kan rubbat yojnaate akka sin rude debtani gaddi tani jecha kanaf kanam boda waqayyo akka dubbi saati dubbatetti imboin jedega raelin imboin jeda arrasin jede arranan jede harabi yetti dan jede rael bi yetti rael arrasabacha ka boe aitu boe abachu gaddi gara saati baaye baaye teichu waqayyo kana boda sena gaddi raichu galani waqayyo ti faata sena namata ekuni sena ta yafa male lammata lamu sabo oromo ratu anta kasinto amen rawote ra bakka umera yero masatim hinna abata bakka Yesus Kristos goftar amen malif jennan humni kawa kayoti amen hallelujah gideon mam namuma sodata tokotiyu jabat weden akkana matokota media min sirukota tinjeratro yero sab israeli ni yero samni israel wogator ba bojia metre yokini garbumo garbum majala tru kan bitametre arka bra dan cukur fama tru echu na mal tinjere ya gideon jere nama cima tinjere nama sodata rana ke dam no lokate jiru nak kesedam lapo adro kate jirtu tua kayo nufa sigarga sima kawa kayo tin sama bilisa bas suman karata ke di wagayo sama bilisa bas amen eye afan ma ke kesa sadribatu wagayo sama bilisa bas amen male to koftemiti agefat Orang tak kosan tu, nama bilisa bahasa, biaya bilisa bahasa. Orang jatuhan huntum tu kesan gowar, kan nama bilisa bahasa wa kaya duwar. Kan uga dubatu, kan uga abatu duwar, kan bilisa nama bahasa. Ugan bilisa nama bahasa. Uga dah, segala wa kaya kerubatu tu uga tu bilisa nama bahasa. Nami adjesani bilisa bahasa ni, bilisa bau ni sinjur. Nami nama adjesi dua tegat eh curo rondo ba. Asi adjesi nami tu nan dua lebakata, himbakata malebokon nang kabu, kan bilisa ikabu ecuta. Karena api ba. Ajaisne bilisa arganna bilisa bana jettani yaddu ennata e kanamit waqayyo tu bilisa nama bas ilman oromoda goftani bilisa kambasu waqayyo agefada amas abban bereyu kan bilisa abden waqayyo bilisa sibasabi kamiyu waqayyo wajinin waligala waqayyo wajinasa nama wajin wallalu watakono fengodo jon waqayyo wajin waligalle umnaf jabenyan le akantani dubbi waqayyo indubata kesumati worri waqayyon betan waqayyon karatta saba worra waqayyon imbenne fille waqayyon karatta baaye namni amma yeromma ke satti baaye namme je qamera kana fi samu nama furana makka waqayyo lete qab kana majjebe sofi kadachu qamna karatta waqayyo sina ebisu sagalen kun ebab jirenya nagab nu fata o sagalen kun akwadubate emin man saba ke nyirra kana mboda kana qame hatawu Iyi bo ichi saba kenyerra kan amboda kan geggefa mi hata. Amen. Gammachun ililen saba kenya hata. Amen. Waqayyo sina ebisu ebifama. Ya waqayyo galani fufin guddan sifata waayro kana biddo kana barabaran galatomi. Amen. Ya waqayyo warra gaddan jajjabeesi. Amen. Warra Wani, buat ke sana betul orang jatuh garan nisib atau. Amin. Sena sabakan akan jujur tu sudah wawan tete barabaran galatul. Amin. Maka Yesus Kristus ini sabakan amai yugar garat. Amin. Warna gerdek insan jiran, warna lap insan ini cabe, warna jiran insan ini cabe. Garan normal itu kesan debene sekarang na, ya wakai usan gar garat. Amin. Sena sani jujurati, jajabina tepati, jajabina kenipati. Amin. Warna nama jajabat curat tapi, jajabesat. Amin. Ya wakai yo. Hanet warra irrat guuti fati maqa Yesus Kristosin warra daban itulalani warra daban ati iddosana guuti fati ya waqo san gargarat abdi sani te fati abdi sabaketi kanareto abdi saba oromo kanareto abdi saba warra etiopia gezerani kanareto ya waqo sena sabake jujjirat wana raw jeddat wan ninkisi saw jedd kana wango tu barbaran galato Waqayyo galanna ta'u. Amen. Eb Abraham. Amen. Eb Isaac. Amen. Eb Yaqob. Amen. Eb Yosef. Amen. Eb Rajota. Amen. Eb Bergamota. Amen. Eb Gofta Jesus Christos. Amen. Eb Afro Qulqullu. Amen. Eb Kakwara. Amen. Eb Jirenya Barabara. Amen.
hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Waaqayyo nu eegu, waaqa ofirra isaa gara keenyatti deebisu, nagaas nuuf kennu, waaqayyo ayyaana isaa nuuf abbaayisu, waaqayyo warra gaddana jajjabeessu, warra gadda keessa jiran waaqayyo isaana jajjabeessu, warra madaa isaanii waaqayyo fayyisu, torban kun yeroo madaan namaatti fayyaa ta'u. Torban kun torban moo'ichaa saba Oromoof haa ta'u. Saba Itoophiyaaf haa ta'u. Torban moo'ichaa, torban boqonnaa, torban dukkana keessaa gara ifaatti baana ta'u. Inni kana godhu waaqayyoodha. Maqaa abbaatti, kan ilmaatti, kan afur qulqulluuttis sadan waaqayyo tokkoon. Ameen. Guyyaa biraa waaqayyoo yoo fedhee sagalee adda biraan amma dhumnutti ayyaanni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin wajjin haa ta'u. Boo'icha dhiisaa jedheera. Mammaan keessan sagalee iyyaa waaqayyo kana booddee dhaga'uun barbaadu sagalee gammachuudha. Kana booddee haa kolfinu. Kana booddee haa gammannu. Waaqayyo nu gammachiisuudhaaf jira. Waaqayyo mammaan nurraa haquudhaaf jira waanta ta'eef. Ameen. Shaloom.